Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Gaafa namni si kuffisuu sitti murteesse, murtiin Rabbii yoo keessa hin jiraatin namni tokko si kuffisuu hin dandayu. Ati gaafa Rabbi si mul'ise ammoo nama gaafa si kuffisuu murtii godhatee san, si kuffisuu karoora godhatee san isa kuffisuuf hin cinqamin irra tariif. Nabiyyallaahi Yuusuf Ka bareedumaan dubartiin sababa isaatiin quba uf cirte suni, gaafa obboleewwan isaa, khaxxaxuu liqatlih, isa ajjeesuudhaaf karoora baafatanii, murteessanii fuudhanii abbaa harka eela buusanii, eela keessatti du'ee namni birootuu fudhate, biraa deebi'an, jarri ajjeefne jedhanii murteessan. Nabiyyallaahi Yuusuf lubbuun isaa hin baane. Harka namaa bu'ee gurguramee, Rabbi yeroo dheeraa booda isa mul'ise. Obboleeyyan dheengadda isa xiqqeessitee isa ajjeesuudhaaf boolla buufte suni beelli itti buutee rakkatanii wayta isa bira dhufan isa tahuu hin beeyne, qaaluu yaa ayyuhal aziiz massanaa wa ahlana addurru wa ji'naa bibidaa'atin muzjaatin fa'awfi lana alkayla wa tasaddaq alaynaa beeloyne dhukuttoyne yaa mootichaho Mee waa birmannaa nuu godhi nu jajjabeessi jedhaniin. Inni waytuma jara arge beeke. Dheengadda akkana na gootanii? Abbaa kiyya jalaa fuutanii boolla na buuftanii? Har'a rakkattanii natti dhuftanii gadoo isinitti baha hin jenneen? Irra tareef, Qaala laa tathriiba alaykumul yawma yaghfiru Allaahu lakum wa huwa arhamur raahimiin. Homaa isin hin komadhu jedheen. Dubbii duraan tarteef Miidhaa isin duraan narra geessitan har'a kaasee isinitti hin haasawu, ani galmee san cufeetiniin jira, galmee dheengadda isin na miitan san cufe, Rabbi isinii haa araaramuu ani tola isinitti oola jedhee obboleewwan isaa san gammachuun ufirraa galche. Yuusufiin Rabbi ol fuudhe. Wayta jarri akkas jedhanii Yuusuf maal jedhe? Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaaha laa yudii'u ajra al-muhsiniin. Rabbi nama isa sodaatee obseetiniin jedhe wallaahi Rabbi lafa isa hin buusu jedheen. Rabbi lafa isa hin buusu jedheen ummanni kaleessa isa ajjeesuudhaaf karoora baafataatiniin turan suni maal jedhan? Laqad aatharaka Allaahu alayna wa in kunnaa lakaaxi'iin. Si Rabbi matu os si fuudhe, si Rabbi matu os si dabarse, nuti ammootuu hin dogongorre irra nuu tari jedhaniin. Kanaaf ati gaafa namni tokko kufaatii kee murteesse, Gaafa namni tokko kufaatii kee hawweetiniin bira tartee mul'atteetiniin jette, na kuffisuu hawwe jetteetiniin miilaan irra hin dhaabatini, irra tari. Namni aqlii qabu, namni hayyummaa qabu akkana dalaga waan taateef, kana dalaguun ammootuu karaa nabiyyootaati. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.